waningu bani bada ilman haya lola jali jalan ko harma mura anole harka mura anole harka kenna judinna harma mura na yole dina gabaru dinna harka mura anole guya dani egale akaro batur jale chilengi sodi gago ni dagalagale fikila gidaro falma jure egale ab sogo tagadabe diga nuti kadabe hakka gargarin cinne aka kayote irra ababa yote irra akasi fune finne enunu finne koppin sena bara shantama kun wani barbaachisef tokkoffaan seenaan Oromoon odoo hayyuu hedduu qabdu odoo sabboonaa hedduu qabdu seenaa Oromoo yookiin qabsoo Oromoo warra silaa barreessuuf warra fedhii qabuufillee waan hin qophaa'iniif dhaloota dhufuuf seenaan Oromoo kun akka dabru qabsoon bara shantama bifa gurmaa'e bifa jaarmayaatiin jalqabamte tun maal keessa bahaa turte haga dandeenyetti bakka dirreelee qabsooleen tun itti taate dhugatti hayyooti hedduun goototi hedduun dabranii lubbuun hin jiranii garuu haftoo isaanii haga dhaqqabneerra seenaa keessatti wanti tokko maal ka jiru Jimma Abbaa Jifar wayita isaatitti mootummaa isaatitti jimmatti waan godhaa ture keessa wanni guddaan tokko lola tooftaa kanamni mataa amaaraa tokko mure Maartireezaa Birree wayita sanii soddoma kennuufi kanarratti qabsoon osoo kana deemtu uummata Oromoo osoo takkaan rafiin yooda wayita xaaliyaaniin dhufu uummati Oromoo xiqqoo hafuura baafatee wayita naftanyaan tumamtee Haile Sillaaseen biyyaa dheessa kana keessatti waa lama argate uummata Oromoo as keessatti tokko wayita walitti dhufee mari'atu jiruun biraalleen akka jirtu bulchiinsi biraalleen akka jiru addunyaan maal keessa akka jirtullee hin hubate akka ammoo namni nama gargaarus addunyaa keessa jirulleen akkuma garboonfataan jiru kabiraa ka wal gargaarulleen akka jirullee hin hubate sadaffo meeshaa waraanaa harka seenee gurraachi biyya teenya qabate yeroo biyya san qabatu naannawa baha Oromiyaa kana kutaalee baha Oromiyaa kana kutaa Baalee kutaa Arsii kutaa dur Sidaamoo jedhamtu ta'amna kutaa Booranaa kutaa Harar naannawwan kana keessatti lola hedduu beekamaa ture lakkoofsaan nama himuu hin dandeenye dhumaa ture harka muraa harma muraa waan jedhamu gifir waan jedhamu dhukkuba caaqaatti wayaatti uffatatti godhaniitti gurguranii namni dhukkuba saniin dhugee horii maaritee jedhanii maaritee saniin horii jalaa fixanii beelessanii dhukkubaan nama fixanii waan biyya sanitti wanni si'anaa wanni karaan hakiminnaa wayii hin jirreef waan karaa biraatti biyyatti tuni gartee biyyi keenya tuni garaatti biyyaa taatee alatti waan biyya karaa biraatti midhaan qabne uummanni keenya beelaa fi dhukkuba saniin dhufee. Inshallah Jumar mee qabsoomtummaa irraa kaatee dhiiga kana gadi qabeenya agas yoo barbadaa'e lubbuun agas yoo badduu diinallee akkasumatti geesse waan keessa baakanii dabarfamne waan jajjabduu keessa. Wanni Oromoo egaa diina jalatti kufee as akka qabsoon dhiis bakka bakka haa godhu naannolee adda addaatii haa kaa'u mataa qabsoon dhiis harkan kenname uummanni Oromoo diina Habashaa asitti qabsoon Baalee fi illee qabsooma naannoon isiin keessatti kaate yoo laalle Muhammad Gaddaan Faabuudhaaf qabsoo hariiroo qabsoota akka tarii jalankoo hariiroo qabsoota akka harka muraa harma muraa dhiira kolaasaa aanolee kanarra dhufte kunilleen qabsooma san hariirooma qabsoo sanitti baay'ee akka qabsoon waggaa shan dabree kaa naannoo Baalee keessatti hedduu oolu. Amma waggaa shantamaatu jedhu kun gaafa 1963 ummata Oromoo gosa gosaan addaan qoodan kan ati Arsii kan ati Booranaa kan beekuu barbaadu jechaadha waliin kaasan kana uummanni roorroon tun amma bakka baate
gara kan zakki rabbi raka bija roman Oromoo. Namni amma gaafii gaafanu kun Waalli Mahammad Maanee Aagaati. Waalli Mahammad Maanee Aagaa nama jalqaba Jiraalwaa qofaarraa maanguddoo dara qabsootii jalqabde keessaa tokko. Inshallah nama rabbi umrii dheeressee as gahee haadha kun galata rabbi waan seenaa bara 50 waan isaan keessa bahanii dabaran gaafannaa. Garam kaanaa daddacha warraa nutti lafti feesanachi lakki lafti feesanachi maalachi baay'ee yoo ka'u watan giddiin kaatan jedhanii guyyaa walitti dhufanii waan kana dubbatanii asii namni kennallee dide waan Oromoo kan jedhu duudhaan kan inni jiru sun dide itti gadi dhiisanii nama fixan tiksee horii nama karaa deemu nama adda deemu haga baay'aa galu fixa hagara nama kudhanii ajjeesan guyyaa tokko osoo malee nu gallu lafa keenya irra duuna waan irraa hin baqannu lafa keenya irra duuna amma akka bishaan gannaalii callaa karraa ceene lafa keenya akka qaban ta'anii jedhanii mari'atanii harmarratti jinnaar waaqo deeme nama shanii qabatee mataa isaa fi nama isaan deemu waliin namni shanii fudhatee deeme. Keessattoonni zoonii Baalee Ada betul aku magala bitre kesi ya. Kenapa? Aku butuh kaitan dengan wali warga ini. Anak itu kan wali warga ini karena semua orang zaman udah kage wali itu belum nam yakuri soalnya dia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Namni almadre jurukun ma'budu abso sama sejarah kabde. Aji Hussein Harikumma Buru jedhama. Nama warra utama di dalam wanita desa nama Afuri dan Afuri Ande Toko. Inshallah kuna salit tiga wan abso bara shantamasan ayushe na kuma buru wan ke saya da su ta duran jalkaman akami jalkamani biyalage ne sanarra haka su amma ni kawai gurate ijolin da rafit abota abun dan da no karabtin tan amma lillen wanda iblisilla sai ku ne yo tijiti to ko da ku da ya biya bi adem ne kabso hagun jechama na amma namni ya fi wagga shantama kabso dur janota warra bani kan ka borana nanu da gele borana ga turan pesa ko obbo Hasan kuri bulichati dan kuri bulicha warra hanga fota kabso dur sanjal kabe warra haga malle umrinjiru andi kato padu Haji Hasan kuri bulichati Eso que no le envié, que se te aquel le borró. Nunca la tela, porque era un pachín, la tela, algo para hacer que lograron lo más de su. Y sobre bueno, más que siga, va a estar fallando. No le recarga y se la sale de él. La bacana raja, viejana raja, Garamente cara, somale tema. Somalia deblu la magana ma ti abbiamo quasi ritirare il tutto la magana che ti deblu capito Somalia ti è più a con che non mangiare io ho gadina samuel ti dura di wala la lì والمرة para سجلني من دبل يتوقع ده ما عندنا أساسا تجرو ولا نتبه إسحاق سودة كذا أتيسني غوغا كوري لا كلا كنا نقول سنة هلا نكابلنا إشاكرنا لك بافلتي أتبقى لا فتقال تومي أنغاسو نما من أغاكو تجيكو أنغاسو وابولوغتي أنغاسو لي والمان ترلي أباسا لي والمان ترلي دافع كبسوس نجرق أبامتو أنني أرغتي لما قلنا سديتي إلى أباكية دافع سكن سديتان سنر رجرق أبي حقوم أباكية ولي انديم وغا جلديم وغا تكاكي سان دبامين بقى باقياتي هاي تكاكي سيلان دبامين كما لما أبشنت أباكي نبيتنا تاكلمي أكسي تدامباني كبسوس أنا كان تبيه وانا نبايادا أكمل أكجرا قبلته كبسوس أرجتي بقوما نما بايت أرجتي هوكانوتي ورانتي هوكانا نبوتون أرجتي كبسوس ورانا سون أجل وليجلت كبسوس أجاجا نسا جنرال واقو لقانا مو بيرا واقو غافس دبيسون أكبر اتخاذ أكبر اتيادا بو أرسي نجد لي بورونا قبض biyya suni ka'a biyyi teessan tanaamiti biyyi teessan soomaliidha ka'a soomalitti
jedhanii soomanetti hin gallu jedhanii namni gisee sun biyya sun bulchu agargajji jedhanii agargajji sun ergaalan biyya jedhanii ta'a namni gaafas biitee na dhoofsisee argitee nama arsii achi kaasa takka oromummaan lammaffaa islaamummaa. Yeroo sanitti egaa maanguddoon bifa sanii maratanii akka odeessa maanguddoo irraa dhageenyetti raawwaa qofaa Kadir Waarii qofaa Abdullaa Ismaan qofaa Dabatii fa'aa Waaqoo qofaa maratanii wanni kun bakkuunfa ta'a sanitti biyyateen irraa nu dhufee dhiibbaa dura gogaa jira biyyateen irraa isin dhufnee biyyateen irraa itti ta'uu barbaadna jedhanii wal gaafatanii waan qaban namuu horii qabu akka horii qabu ifi bitatu kaduraan qabu akka qabu ifi gabbaafatu tiitii akka bitatu jedhanii murteeffatanii murtii sanirraa akka ka'an mallee waan kana hojii humnatti qabnu gargaarsa buluuwwan biraallee itti barbaadachuu qabna iyyannoo biyyoota ollaa keenyaa hunda qabsiifachuu qabna ka jedhu irra maratanii turanii akka odeeffannoo maanguddoorraa dhageenyetti Keeniyaa nama ergatanii Somaaliyaa nama ergatanii Suudaan nama ergatanii ergaa san keessaa ergaan milkooftee qabsoo san yoo takka gargaaramtu nama gooteetiin humna fi waan anjihee nama gargaarte mootummaa Somaaliyaati. Bitamuuf gurguramu fa'uuf fa'amu beeku baas jennaan nagaa miidhee jennaan nagaa reefu bitee gaafa kanaa irratti abbaan ishee waa qoofaane roqoo guutuu gaafa kana biyya yaamee akki kun jireenya nuun ta'u ilma dhabne karra dhabne bilisummaa barbaadanna ka'a jedheetiin jedhanii yaame. Gaafa kana geerarsuun gaafa kana baatee jirti sanaatiin inni akkanuma babayyuu kenna harkoota irra kaayemmaa kaakayyuu kenna harmaaf akka irraa murii abbaadhaaf abbaa kenna nama akkanatti taa'an adoonii kenna badduu waan jedhamarra waan kaafamee takkattuu gaafas jenna Waaqoo guutuufaan dabarri guutuufaan Haji Gobanayuu Goofaan Ibraahim Kuliifaan jayinootiin akkanaa biyya yaamtetti walitti qabdeetti subalee deemuun jira. Waaqoo guutuu mareechiisee bakka dunuun jedhan irratti qabsoo tana in kaafnaa biyyuma Soomalee kasaan jedhan kanaa in deemni waraana baafnu fudhannee dhaydhaa isin ammoo ummatichi baqadhaa abbaan galaanni waan rabbi sun godhe ta'a jedhanii karaa galaanaa kun baqatanii jeneraal Waaqoo guutuu armaa inni biyya Soomalee kana armaan gakka'e karaa Siiroo jedhan kana suuftorra bahee karaa soraa kanaan utaalee Siiroodha. Akkama jirtuun godina Booranaa yookaan godina Gujii magaalaan Qeellee Booranaati maanguddoota osoo bara 50 jalqabdee jeneraal Waaqoo fa'aa waliin nama 40 irraa tokko obbo Waaqoo Kormaa Fiitoo Awwa 40 kaaneeni biyya kaaneeni dhufnee eessa dhufnee halluu carrachaa Siiroo gaafa dhaqan guyyaa armaa isaan deeman isaan nama afur jeneraal Waaqoo guutuu Kadir Waariyoo Hussein Harcummaa Abdullaa guutuu Afrikaan yoo walitti dhufanii warri suni qarqaaree qarsaadhaasa godhee qawwee kennanii qawwee dhoombil jedhan albeenii saanja ammoo maqaayyoo dhoombil hin waamu kana kennaniifi armee tanaa qawwee 40 san fudhatanii yoo ol deebi'an Gidama Shamarri Guutuufa Mama Baladeefa Arma Hussein Atifateen Afaa Jaarroteen biyyaa ta'uu sarfaa jirtu baay'inaan armaa gakka'e waliin fuula keessa ka'anii gandi sun buulaawatti irraafee isaan nama 40 soraa baaburaa kan jedhaniin karaa kanaan dhihanii lafa sammuu jedhanitti ganda keenya kabaqatee gama san jiru achi nu galan ummata keenya ka cinqamee galaani horii guurratee nama guurratee kaan arti keessa dhumee yoo san malkaas naannaa safaran artiin naftanyaan amaaraa waraana itti baasee nageellee booranaarra waraana shamballii tokko arti guyyaa isaan arti safaran arti dhadhan. Qabsoon dhoombil jedhan kawaamo jeneraal guutuu jalqabe xiyyiitiin naftanyaa amaaraatiif uummata Oromoo waliin bahuuf malkaa annaarraa jalqabde. Lola guyyaa sadi jaynootiin uummata Oromoo injifannoo gaarii argattee naftanyaa san bishaan dhuguu dhoowwitee gamaa gamanaa wal lolanii kun gannaale gama baaleetiin jira kun gama sidaamotiin jira kan naftanyaa amaaraa sidaamoon jira ilaala gamaa gamanaa bishaan kun lafti bonaa wal lolanii akkasi tagaadhaan bishaan dhuguu dhoowwanii ganama sa'a lamarraa wal qabee bisee sa'a 7 naftanyaa ni baqate waraanni naftanyaa gibbatti wal baasanii jaynootiin uummata Oromoo tarbasamtee san keessatti namootiin nuur isaan dhaggoo namichi jedhan Ahmad Baladee namichi jedhan
gurbaan jala artitti janootisa keessa fixe warri madoo isaanii isaan ammoo arti qawwee farangoos jedhan ta harka murti jedhan harka muru jedhanii farangoos jedhan kan mangistii xooriyyoos Hayila Sillaasee qabatu qawwee torbarraa hiikan bakka sanii reefa nama isaanii gara nama 27 artitti irraa hambisan. Baalee qubatu ka argitee madda walaabuu qubatu ka odaa boojii qubatu uummanni guutuun argitee uummanni bahanii uummata kana dhiyeessanii hin lollaa jedhanii walii galanii lammaffaa armaa Soomalee deebi'anii lammaffaa yoo Soomalee deebi'an akkana deemuu hin dandeenyu hoogganaa haa godhannu jedhanii jeneraal Waaqo hoogganaa guutuu haga gildirii dhaabatee haga kuunnoo gise sun daawwaa lafa jedhaniin garrii keessan gisee sun namni argitee garrii keessaa lolu sun kee jiru karaa garriitiin ka lolu sun keessa jiru Aliyoo Gabaabaa fa'a Hasan Gooroo fa'a Abdullaahi Gammaas fa'a karaa garriitiin Abdullaahi Hajasan Gabaabaa fa'a karaa gildirii Huseen Bunee Daraaraa fa'a Mahmud Bunee fa'a Abdukariim fa'a Haajisaaq Daadhii Tarree fa'a Siraaja Haajisaaq fa'a Abdullaahi Badhaasoo Sawweenaa fa'a Nuurii Qaallichaa fa'a ismi Abbaa Washaa fa'a ismi Abbaa Washaa ka jedhanii itti yuu geeddaran ismiin ka Abbaa Washaati galdaa akka farda qasasaati dadhaban ka jedhan. Jeneraal Waaqoo Guutuu, Koloneel Huseen Bunee Daraaraa, Koloneel Aliyyii Cirrii fi qabsaa'onni hedduun qawwee looniin bitatanii yookaan biyya Soomaaleetii fudhatanii mootummaa isaan miidhe mootummaa Hayila Sillaaseetiin lolaniiru. Koloneel Huseen Bunee Daraaraa wanti qabsoof isaan yaachise mirga uumaan namaaf kennite waan namni irraa sarbeefi. Wanti yaachise kan karraqe Rabbii kan gabroonfate nama Rabbii isa bilisummaa uumeeru gabrummaa hin uumne humna haraamatiin dhaabbatee kutaa dhufne jennee itti kaane hagasuma dubbii. Jirtuun zoonii Baalee aanaa madda walaabuu magaalaa Bidiree keessa jirra. Namni amma bira jirru ka waa gaafachuu eenyu akkuma amma sana dhiitan kuni warra dur qabsoo tana jalqabarraa hoogganaa ture irraa tokko Koloneel Aliyyii Cirrii jaarraa habbisu jedhanii inshallah Koloneel Zoodallee jedhanii warra hadiyaa qo'ite sana abbootiin keenya akkasillee ittiin warra abbootii qabsoo tanaa bara 50 kan abbootiin isaaniif waayilota isaaniiti isaan hagarraa yaadatan gaa amata 50 waan amata 50 bakka tokkotti guddoo yaadatuu dhabuun hin malti ammoo mee haga keessaa yaadatan tokko hiriyoota isaaniitii fi diinaan akkamitti wayitisan wal falamaa turanii akkamitti mirga isaanii kabajsiisaa turanii dura namni wajjin gabbaane Jeneraal Waaqoo Guutuu dhufu namni lammeessa Koloneel Aadam Jirooti namni sadeessa Waaqoo Luugos manguddoo waliin qabsoo Waaqoo Guutuu Waaqoo Luugos Aadam Jiroo Ibrahim Qaaluu akka Mahmud Rubeet akka Umar Rubeet akka warri Cirrii akka Cirrii akaak abbaa fi akaak Cirrii abbaa fi Cirrii jaarra akka Dubroo Waaqoo Shaaqee diinatiin haga isaanitti gadi baane yoo ajalaa duune malee mirga raadeffanne mara lafa isaa dhimmi nutti inni dhiqbisee bal'ifanne